Iccitiin ilmi namaa beekuu hin dandeenye maali? Waan boru ta'u. Maaliin adabamtee beekta? Uleedhaan. Wanni ati osoo godhuu feetu osoo hin godhin dhiiste maali? Dalagaa. Feelingii fokkottuun addunyaa tanarra sitti dhaga'amee beeku maali? Nama rakkate yeroon arge. Namni jechi galatoomii maluuf eenyu? Harmeetii. Osoo tujjaara taate maal goota? Naman gargaara. Nama gaarii ta'uu kan kee maaliin if beekta? Jibba waan namaa hin qabneef. Nyaanni ati akkaan jaalattu maali? Ruuza. Kalara kam hedduu jaalatta? Adii. Dubartirraa maal feeta? Kabajaa. Namarraa maal jibbita? Kijiba. Ifirraa maal jibbita? Waan jibbu qabu irraa. Dandeettiin tee maali? Aartii. Ati nama miidiyaati? Miti. Ta'uu feeta? Ee. Akka eenyutti ta'uu feeta? Mr. Bean. Kutaa Oromiyaa keessaa eessa deemtee beekta? Baalee. Kutaa Oromiyaa keessaa eessa jaalatta? Amboo. Haadha fi abbaa keessaa eenyu hedduu jaalatta? Isaan lachuu wal waqtan jaaladhan. Maal sodaatta? Rakkoo. Maal abdatta? Rabbi. Maal yaadde? Maallaqa. Maal dhabde? Maallaqa. Maal argatte? Fayyaa. Eenyu dhiifama akka si gaafatu feeta? Nama na sobe. Ati hoo eenyu dhiifama gaafachuu feeta? Nama natti kijibe. Eenyu dura du'uu feeta? Haadha fi abbaa kiyya duratti. Eenyu daqiiqaa kanatti eenyu arguu hawwita? Wallaahi ummaatii. Gadda moo gammachuutu hedduu nama naasisa? Gadda. Dhiira moo dhalaatu irra hedduu si marara? Dhalaa. Maaliif? Dhalaan waan sobamtuuf. Jaalallee qabattee beektaa? Hin beekee. Jaalallee ta'e jalqaba maqaan eenyu? Maqaan dhooboo. Hayyee. Waan ishiin qoftiin beektu haati jettuu noo? Maamaan jaan ishii qofaa beeka garuu. Osoo carraa argatte amma isaa kanatti maal jijjiiruu feeta? Maallaqa silaa argadde biyyeen jijjiiruu fedha. Namni siif addaa nama akkam? Nama guyyaa gaarii naaf oole. Hawwiin ta'e ijoollummaa maal turte? Doktora ta'u. Taammaan tanaa? Taammaan tanaa dalagadee abbaa qabeenyaa ta'u. Jaartiin ta'e silaa nama akkam taatee feeta? Nama kabajaa qabu. Ati hangam takka nama kabajja? Hedduu. Waa hattee ni beektaa? Een hin beeka. Maal? Maallaqa. Eenyu jala? Uummata yeela. Hatamtee hoo ni beektaa? Een hin beeka. Maal? Maallaqa. Bineensa manaa keessaa maal jaalatta? Saree. Haalaa keessaa? Leenca. Sagalee bineensotaa keessaa sagalee tam fakkeessuu dandeessa? Takka hin danda'u. Eenyu? Ee. Jaalala si gaafatanii ni beektaa? Ee. Ati hoo gaafattee dhabdee beektaa? Ee. Maaliif si didde? Waan nama hojjetuuf. Wanta ati salphata ammaan tana godhuu dandeessu maali? Fuudhuu. Fuudhuu. Wanti nama gubu maali? Barbaree. Wanti akkaan sitti fokkotu maali? Nama yeroo mara fuula guuru. Ashama harka fuunee jaalatamtoota kabajamtoota hordoftoota Forex Entertainment akkam jirtan nageenya keenya jaalalaaf kabajaa bakkuma isin jirtanitti isin haadha qabu isin jecha araan tanasii akkuma baramee qophii keenya qophii gaafii atattamaa gaafachuuf nama qabadheetan dhufe keessummaa haaraa takkaa biyya kana eega dhufe Forex irras dhufe hin beeku miidiyaa duras dhufe hin beeku araan tana isaa wajjin hanga dhuma sagantaa keenya nu waliin turaan afeerraa teenyatan kabajaati baga nagaan dhufte. Baga nagaan nuti. Egaa osoo gaafii keetiin dabarre namoota Forex Entertainment hordofaniif ati eenyu isa dhalattee isa guddattee? Akkuma beekamu ishiin na beekne malee isin na beektanii an sagantaa bashannanaa sagantaa adda addaa duratti hirmaachaa ture. Uummata keenya egaa isin na beektanii ishii dhala tana hin beekne akka malee na ibsite asumaan dhiifama na gaafachuu qabdi. Dhiifama. Hayyee maqaa kee? Maqaan kiyya Iskandar Muhammadiin jedhama. Kan inni itti dhaladhee guddadhe Harargee Lixaa aanaa Habiroo magaalaa Waaccooti. Waaccoo? Ijoollee Waaccooti. Tolee baga nagaan dhufte gaafii kiyyaaf hayyamamaadha. Hayyamamaadha. Gaafiin si gaafadha osoo itti yaadne naa deebisuudha. Jecha takka qofaan. Dhiifama namaa gootee ni beektaa? Hin beekee. Namoonni akkaan sitti jajjabaa jireenya kee keessatti eenyu? Haadha fi abbaa kiyya. Iccitiin ilmi namaa beekuu hin dandeenye maali? Waan boru ta'u. Maaliin adabamtee beekta? Uleedhaan. Haalaan sitti tumanii? Akka malee. Na hidhanii. Wanni ati osoo godhuu feetu osoo hin godhin dhiiste maali? Dalagaa. Feelingii fokkottuun addunyaa tanarra sitti dhaga'amee beeku maali? Nama rakkate yeroon arge. Namni jechi galatoomii maluuf eenyu? Harmeetii. Osoo tujjaara taate maal goota? Naman gargaara. Nama gaarii ta'uu kan kee maaliin if beekta? Jibba waan namaa hin qabneef. Nyaanni ati akkaan jaalattu maali? Ruuza. Kalara kam hedduu jaalatta? Adii. Dubartirraa maal feeta? Kabajaa. Namarraa maal jibbita? Kijiba. Ifirraa maal jibbita? Waan jibbu qabu irraa. Hiriyoonni kee waa balleessanii ati qaanfattee ni beektaa? Een hin beeka. Maal godhan? Nama kijiban. Dandeettiin tee maali? Aartii. Ati nama miidiyaati? Miti. Ta'uu feeta? Ee. Yaaddee ta'uuf? Ee. Yaaltee ta'uuf? Hin yaalle. Maaliif? Iddoon jiru haalli naan mijatin. Akka eenyutti ta'uu feeta? Mr. Bean. Kutaa Oromiyaa keessaa eessa deemtee beekta? Baalee. Deemtee beektaa? Ittiin baradha. Kutaa Oromiyaa keessaa eessa jaalatta? Amboo. Haadha fi abbaa kee keessaa eenyu hedduu jaalatta? Isaan lachuu wal waqtan jaaladhan. Maal sodaatta? Rakkoo. Maal abdatta? Rabbi. Maal yaadde? Maallaqa. Maal dhabde? Maallaqa. Maal argatte? Fayyaa. Eenyuuf dhiifama inuma hin goone? Hiriyaa. Eenyu dhiifama akka si gaafatu feeta? Nama na sobe. Ati hoo eenyu dhiifama gaafachuu feeta? Nama natti kijibe. Eenyu dura du'uu feeta? Haadha fi abbaa kiyya duratti. Umrii si haa dheeressu. Amiin. Eenyu daqiiqaa kanatti eenyu arguu hawwita? Wallaahi ummaatii. Gadda moo gammachuutu hedduu nama naasisa? Gadda. Dhiira moo dhalaatu irra hedduu si marara? Dhalaa. Maaliif? Dhalaan waan soobamtuuf. Jaalallee qabattee beektaa? Nan beekee. Jaalallee ta'e jalqaba maqaan eenyu? Maqaan dhooboo. Hayyee. Waan ishiin qoftiin beektu haati jettuu noo? Maamaan jaan ishii qofaa beeka garuu. Osoo carraa argatte amma isaa kanatti maal jijjiiruu feeta? Maallaqa silaa argadhe biyyeen jijjiiruu fedha. Namni siif addaa nama akkam? Nama guyyaa gaarii naaf oole. Hawwiin ta'e ijoollummaa maal turte? Doktora ta'u. Taammaan tanaa. Taammaan tanaa dalagadee abbaa qabeenyaa ta'u. Jaartiin ta'e silaa nama akkam taatee feeta? Nama kabajaa qabu. Ati hangam takka nama kabajja? Hedduu. Waa hattee ni beektaa? Een hin beeka. Maal? Maallaqa. Eenyu jala? Uummata heela. Hatamtee hoo ni beektaa? Een hin beeka. Maal? Maallaqa. Waan gaafa biyya jirtu silaa biyya jiraatte carraa godhuudhaa qabdu. Ta'u osoo hin godhin biyyaa baate maal? Faamilii xiyyaa hojii osoo hin taphatin, osoo haadha fi abbaa kiyyaa hojii gammadee dhungadhee hin taphatin biyyaa ba'uu kiyyaatti na seenessa. Gaafa biyyaa baatu nagee jetteeni? Hin jenne. Isheen nama qabdaa warra. Bineensa manaa keessaa maal jaallatta? Saree. Haalaa keessaa? Leenca. Sagalee bineensotaa keessaa sagalee tam fakkeessuu dandeessa? Takka hin danda'u. Eenyu? Ee. Jaalala si gaafatanii ni beektaa? Ee. Ati yoo gaafattee dhabdee beektaa? Ee. Maaliif siditti? Waan nama hojjetuuf. Wanta salphata ammaan tana godhuu dandeessu maali? Fuudhu. Fuudhu. Wanti nama gubu maali? Barbaree. Wanti akkaan sitti fokkotu maali? Nama yeroo mara fuula guuru. Kannaa akkamtu si gammachiisa? Wanta hiriyoonni kiyya na duuba naa godhanii an osoo hin beekin itti irratti affeerame. Nama akkam dinqisiifatta? Nama dandeettii qabu. Dogoggorri guddaan ati daleete maali? Biyyaa ba'u. Eenyu biyyaa si baase? Birra. Maaliif? Yeroo jalqabaatiif hedduu duraan irraa qabee viidiyoo isaatiif waan inni dalagu inni hordofa ture. Osoo isa hordofuutiin yaani viidiyoo isaa wanta godhadhee viidiyoo isaa gideen viidiyoo isaa keessa kanaa ta'e tokko dhaggeeffadheetiin isa sanirra dhaabbadheetiin biyyaa ba'een. Biyyaa baay'eetti? Biyyaa baay'eetti. Viidiyoon sun yaani haguma siif mul'ate deemii, abbaan ilma isaatiin haguma siif mul'ate deemii, osoo haga siif mul'ate deemu osoo deemu, amma fakkeenyaaf dukkana ture, dukkana tana keessa as ni agartaa, biyya dhaabbates as agartaa, akkas akkasitti bakka yaadde san ni geessaa. Saniif biyyaa boodaaf immoo Itoophiyaa irraa biyya alaa deemuu yoo haadha fi abbaa qabaattee akkas akkas malee deemuun hin danda'amu. Saniif anaan ginaa mul'ate Kaayiroodha, kanaaf hin Kaayiroo dhufe. Confidenceiin siif maali? Confidence akka inni itti ibsu, namni tokko wanta kana gidee dalaguudhaaf gabba'u waan kana ofitti amanee ilma namaa osoo hin ta'e, osoo ilma namaa hin sodaatin, sodaa ilma namaatiif osoo hin ta'e, waa hunda jalaa najaa biyee confidence isaatiin, sammuu isaatiin waan gabbee hawaasatti waan kana hin danda'a jee dalagu takka confidence jedhama. Confidence isaatiin gabbee dalage waan ta'eef. Thank you. Gaaffii deebii bareedu tan hojii godhuu keetiif hedduu galatoomi. Ulfaadhu. Atileen hedduu galatoomii, ulfaadhu. Akka miiraa gammadee. Si hojjetu wayyaaf hedduu. Thank you so much. Tole egaa, jaalatamtootaa fi kabajamtoota hordoftoota keenya, gaafiin keenya atattamaa har'aan tana kakeessummaa iskuu wajjin taasisne kana fakkaatti. Hanga gaafilee keenya hafanii walitti deebinutti nagaan nu tura.